Ay, dirawan jalgara bukan nak kurci setan nanti. Ay, kami singgah federal tulula tunai dah kana. Kami si Fatiyaan godhattee jirtu kana jalaan shurraabii harka dheeraa godhatte malee gabaabaa gaafa duraa kenneef sanii natti fakkaata Biruuk. Dubbii qamisii saniitiif waraanni addunyaa shanaffaa fi jaaffaan hin qabsiitaniire. Foofuun immoo dhumara dhufee ka'e. Isaan nyaara gurra maal taatanii jedhee. Maal taatan jenna wanti taanee jira jedhe Biruuk. Diraamna irra dalaydanii piraayinkiin irra dalaydanii naan piraayinki miti nagaa jedhiin haasaan baay'isin hedee dhifannaan. Waan an dhufeef sin dabbaraadhee maayikii lafa darbee fiiguun ammaka. Rakkoon akka rakkootti halkan osoo baate sirriitti kolfaa yoo hundaa'u jalqaba irraa sinitti managuma miti isin innaa Biruuk muuziqaa hojjechaa jira. Muuziqaa hojjetaa jiru kun seenaa dhugaa irratti kan hundaa'ee fi dadhabbii baay'ee kan gaafate aarsaa guddaa kan na kafalchiisedha. Muuziqaa kana immoo xumuramee arguuf baay'ee ariifatanii jiru hiriyoonni koo. Wanti uumamillee uumamu hojii kiyya kana arguudhaaf baay'ee ariifannaa guddaa qaba waan ta'eef har'a hiriyoota kiyya waamee asitti muuziqaa kiyya keessaa itti agarsiisaa dheetanii arguuf immoo isaan baay'ee ariifatanii xumuramne gaafa xumurame immoo isinittillee keessa sanitti agarsiisuu danda'a garuu asirratti gadi hin dhiifamu guutuun isaa kan inni gadi dhiifamu chaanaalii biraa irratti yoo xinnoo isinitti agarsiise malee kanaafuu har'a Fatiyaa Fiqirii waamee Fooffollee waamee waliin akka isaan kiliippii isaa dhaggeeffatanii asumaan yeroo bareedu waliin dabarsina jedheeti akka farsaanii duwwaa sintaanii amma humna kiyyaa qopheessee jiradhee manatti waamee amma eegee dhufuu didanii dadhabee aarii ofiifatee akkamitti dhufuu didan bilbilarra kaasuu didanii fuufuun dhufuun hedduu fakkaata isaan garuu dhufanii dhufnanaan jedhanii dhufaan jiranii jedhee of fixuun amma kaasalaa kiliippatti ilaaluu fi dhuguma kiliippii kana immoo baay'ee isaan akkanaa jaallatanii gaafanni ba'ee moonumaa akkatti gammadan kana durallee akka isaan eegaa turanii dhaggeeffachuufillee ilaaluufillee akka isaan eegaa turanii baay'een isaanirraa eegaa ture har'ammoo maaliifii hafanii maaliif dhufuu didanii maa bilbilarra kaasuu didanii aaree jiradhee eegee dadhabee jechuudha. Kiliippatti laalchisuuf akkasi dubbiin innaa ergaa inni dadhabee jedhee bakka hafanii jiru homaa gochuu hin danda'u isaaniillee akkasitti kan gammadaa fi turanii muuziqaa kiyyan jaalanne moo maalii kan dadhabee waa meeqatti dadhabeedhee ergasii gidduma kana keessa Fiqir bilbiltee maal taatan jenna amma bilbilarraan kaasnina bilbila kiyya saayilantii ture. Konkolaataa daandii cufamee karaa akka jetteen ergasii bakka dhufanii dhufnaanini Fatiyaan uffanni isheen uffatte suni Fiqirtuu kenneef. Fiqiriif immoo giiftii Biruukitu kenneef. Innaa kan isheen itti kenniteef immoo isheen kabatii kiyya keessatti argite hin bareedaa jettee ofitti ilaallaan inni irraa bareedaan immoo uffataan jiru waan ta'eef sumaa uffattee jetteen. Innaa uffattee akkas dhuftu as taasisuu maaliif barbaachise jennaan inni akka isheen as dhuftuuf osoo hin taane ani kennaa kennee fi kennaa san immoo isheen akkasirratti uffattee har'a arginaan inni baafadhu jechuun na dabbare yoo akka kan keessa itti meesheen hin uffattu dheetii jetteen Fiqir. Biruuk jalqabumarraa kaasalaa viidiyootti argitan jedhee yaada jalqabuma isheen of seente rantarra fixitti jedhee laalu seetanii. Ijatti babaasin laalu seetanii. Maaliif giiftii ansii kenne namaa kennite kamisii kanan beekaa jedhu jennaa iyyan hin beektaa. Giiftii ansii kenne akkamiin namaa kennita. Maaliif Fatiyaatti uffiste maalaa yaadamuu fi maal akka dubbatamuuf jennaan inni ani isheen jaalannaaf fudhatte ani gara biraatitti hin eeggatine. Innaa akkamitti giiftii namaa naa kennite ittiin Fatiyaan illee giiftii namaa akkamiin naaf kennita. Anillee sirratti arguu barbaada malee nama biraarratti akka arguu hin barbaanne innaa immoo giiftii asii kenna akkamitti namaa kennita. Biruuk balaa kaasun waraan addunyaa shanaffaan intala laaleen dhiisuu hundi duseetaniire ijatti babaasu nama kaaya yerootti fedhatti jedhee nama juma Fatiyaan antillee dogongora hojjette sinoo kana qamisitti hin bareeddu yunnaanti. Hin bareeddu naanti wa ila laala akka gurbicha akka laalas viidiyoo balaalaa seenaan isinitti odeessannaa akkamitti kennaa namni sii kenne naa kennitaa jetteen Fatiyaan. Inni anjaa uffataan jiru ani immoo akka ati jaalannaan inni fudhasiisin jechuun sheebinna qabeeti fudhattee innaa arga uffattee immoo akka ani sagantaa kanarratti uffattu har'a sirriitti argee akka uffattu immoo ani uffadhu kootu siin hin jenne erga uffattuu argee immoo baafadhu siin jechuun si dabbara jedheetani. Innaa immoo giiftiin naa kenna siin jedheen uffatte dheete.
sirriin goone akkamitti kennaa namaa naa kenne jetteeffate aanillee. Ishee ergan balleesse dhiifamaa walii galtanii na caqacaquun keessan maal jedhana situ balleesse jedhanii isaan lachanuu isin qooyi kaayyoon keessa walii galtanii wal tabaabbattanii anuma caqacaquudhaa'ee ana aarsuudhaa'ee akka jetteen eeyyanii situ balleesse Buruukillee akkamitti akkana jetta miira kee illee hubadheera akkaataa kee illee hubadheera ani siifan kenne malee namaa kenne ofsiin jedhe waan ijoolleen kutaa 2-3 beektudha akkamitti kennaa namni sii kenne namaa kennita. Isin maal jettan gurbachuun yoo waasee bu'uura jetta mataa qabachuun bifti jijjiiramu. Amma dubbitti muuziqaa laalla jedhan muuziqatti kilippii ishee dhaggeeffannadhaan dhufanii ciqicaqin qabisitti nuuzeetaniire jiru. Ayyoo na afaan qabachuun bakka dhiifamatteeni dhiifaman barbaachisu akkamitti isheedha kennita. Hin uffadhu saniifanii jennaa yoo uffanne naaf hin deebistu jennaan inni akkamisii deebisa kennaa namni ati naa kennite kana wayyaa. Fuutee fiddee dhuftee harkatti naa kennuu naa wayya ergan uffanne maaliif namaa kennita kunin ta'a akkamitti kennaa namaa kennan isheen illee balleessite jettee amma isheen immoo fuffuneessa jettee fuffuun jedheen Buruuk naantee Buruukiin kuni akka isheen fuffuu jaalatu taasisaa jira fakkaata ta'ee dirqiin taasisuu dubbadhu jedheen ta'ee aydoon yoo si bira argeesse kan duraan fuffuu dhimma hin qabne waa'ee fuffuu leellistu fuffuu meetire osoo inni dhufin muuziqaa laalla. Meetire inni jettu seetaniire fuffuun jedheen akkasitti uka dubbiin tuni namaan galtu wanxaxxuudha innaa Buruukiin keessan akkasii qamisiin talarratti argina aaree maraatu dhukkubsachuun ammaa kanama keessaa fuffuu galgaleen abbaa galgaloo jennaan karra balfatee dhufe waan ta'eef dhufu seetanii sana komalchiisayyuu dhufnaani tsatsa jedhan hundi isaanitti rifatanii jechuudha kannaa maal taatanii biraankiin gochaa jirtammoo maaliif callistan jennaani nama Buruuk mataa qaqqabate maal duumamennaa wantuun uumamne nagaa gaafadhee maayikiitti kenne amma maayikii irraa fuudhee maal taatanii jennaan wanta waliin nu galchiisne wayitiitu jira jedhan ammachuma maalani dhufuun hin tolle isinitti hin tollemmoo jennaan diraamaa keen baay'isanii nagaa gaafadhee ifate Buruuk akkamitti mana kee dhufuun jibbite akkamitti akkana jetta ati bittee kennitaaf qamisii jedhe kaaf Buruukillee atumtuun kennitaaf qamisii jennaan illee achi lallaanii wanti isaan gaafa hin galle fuffuu ani akka dhufe jibbitanii jedheen illee maakii gatee fiiguun amma kafuuffuun yeroo tokko waa tokko irra gaarii osoo dubatiin akkas taasisuun kun akkasii jechuudha akka fuffuu kana hin gallee bittiin inni aaree waan hin dhufeef jibbassee fiigaa weessiniin jedha sandira immoo garuu Fatiyaanii kanan dagadhee qamisii siistarii jijjiirra deemtee dheen Buruuk sirratti argee sirriitti raalee mataan na dhukkubuun barbaadu ergasii fiqir sossobdee deebisteen qamisattii tana ciqiqiqee fide ka deemtii qamisii siistarii xiyyaa godhu ammoo ofirraa baasee dheen rakkoo fi shiggiriin akkasitti uumame qamisii sun tana edaa baay'ee gabaabduu qontee seenaa yodaa waan jettu dheertudha wabsi deengadda waraana addunyaa 10ffaatti keessan sanas ta'e kana Buruukiin akkasitti mataan dhukkubsatu seetanii innaamoo haasasaa keessatti takkan kanan irraa fadhe yeroo tokko hiriyyummaa bira darbee miirri hin taane wiillee nutti dhaga'ama miirri addaa jedhe ka miirattiin sun miira jaalalaa fiqirii waliin qaban tana ta'e naareen jaalata gurbachi fakkaata sanas ta'e kana wata kanafni ani bittinneessan isinitti mennaanti yewa dhuguma garuu giifti nama kenna akkas nama aarsaan hin beeku garuu ani hin beeku isi warra beekta waa jedha